ya berku Dawitan hinnu lafti wallo kibba Irrichaan wal bareedanii qubaa sirbaa Yaadaan garaa wallo farda ko yaabbadhe Imala jaalalaan hundi qubate Finfinneerraa ka'ee gahee kibba walloo Daasitaan seegaa natti kottu maaloo Kitaaba dubbisuun kunis nu rakkiste. Abacaada kana dhaqee hiriyaatti dubbisiisuun qaba. Abacaada kana yoo dubbistu kutaa 5 baradhaa jetti callistee kutaa lakkoofta. Akkamittiin kuffisanii garuu barsiisonnis nama dhibu. Yeroo tokko tokko callisanii barsiisuu natti fakkaata. Qabxii otoo ilaalanii ijoollee dabarsanii kutaa lakkoofsisu. Homaa tokkollee hin dandeessu waan tokko dhaqee dubbisee doon jedhanii ammoo dubbisuu hin dandeessu. Abacaada yoo dubbistee fixxee isheen beeku. Haalumaafuu bira deemnaa dubbiseedhaan meeqa isheen dubbistu ilaala. Ani barattuu cimtuudha jetti yeroo hundumaa kitaaba baattee teesse nan qo'adha jetti. Hin qo'attii ishii callistee dhuma kitaaba ija keessa ilaaltee ishii walii isaan beeku. Kanaafuu bira deemee abacaada kana naa dubbisan madhumaa hin jedhaan akka isheen dubbistu immoo nan laala. Sana booda bakka malee akkatti hin taatu dubbii. Na shawwadaa jirti isheen immoo. Inke bira dhaqee dubbisiisa. Dhaqee ilaala dandeetti ishee dhaqee ilaaluun qaba. Nutti barreessuun qaba garuu deebiin dubbisaaf taa'e. Lakki dubbisaan jiru. Taa'etumani yaaduma akkasumatti harkatti baadhee taa'u maal sitti fakkaate kan na gaafattu. Dubbisaa jirti. Dubbisaa jirta taanaan immoo hedduun sitti gammadaan iyyuu hedduun siin boona. Dubbisuun kee gaariidha garuu dubbistee hubatta. Moo akkasumatti hin callistee teessee dubbista. Ol darajaa qabdan kun silaa jaatana naa kenni jettu ka bara seen qixxoomne siffaan haasa'uun akkaami gorsa namaatti illee sidaan fudhattan ani garuu dandeettii barumsaatillee utuu hin qabaadhe beekumsa qaban sana namaa qooduu kan hin beekne barsiisuu warra hin beekne illee qo'achiisuu kanaafuu ani abacaadaa sanuyyuu dagadheeramee na yaadachiise bannaati. Warqeeti nama cagacattee dhuma hin dandeessu hin dadhabdu barra. Yoo mana biraa deemte maal ta'a nama kitaaba koo dubbifatu abacaadha. Abacaadhanis birqiidha moo? Abacaadhaatti kun ijoollee zeeroo kifilii baratanii dhaqiitii gaafadhu malee anaan gaafatta abacaadhaan moo nasii dubbisa. Abacaadha naa dubbisetti hin qaanuftu. Maal jechuudha taa'een jedhan jecha isaa dhaga'eera. Gudii dhabbaa koo. Nama ajaa'iba barsiisaa kan bara kana safuu amma safuu darajaa tana sii kenne maaloo naaf dubbisi maal rakkoo qaba yoo na yaadachiiste nan dagadhe malee koo callisee miti kan si gaafachaa jiru maal rakkoo qaba abacaadhaa yoo na dubbiste anaaf birqiidha siif birqii ta'udha. Darajaa tana kan sinii kenne nuufillee haa kennu mee naa dubbisi ishuma naa dubbisi waan biraa naan dubbisinii. Waaqeshuma takkittii kana naa dubbisa abacaadhuma sana naa dubbisana. Ishuma sirraa barbaada. Bannaatesh sadaa darajaa qabda maal rakkoo qaba yoo naa dubbiste. Dafika. Nan deema hojiin qaba dafinan qo'adhaanis galee sibichaa qo'ata sitti fakkaate. Naa dubbisuu xiqqoo. Atau dhuguma dagattee fi siin dubbisa rakkoon qabu. Garuu abacaadaa birqii gochuu keetii na rakkise kan na dhibe abacaadaa birqii gochuu keeti. Abacaadaan birqiidha. Ijoollee xiqqoon si dubbiste isaan odoo gaafatte asillee dagattee miti beekadha malee kan gochaa jirtu. Siin dubbisa rakkoon qabu. Siin dubbisa. Na dhaggeeffadhu seeraan. Seeraan na caqasi. A ca e ha ka la na wa e dubbisa sirrii jirta. Jawaadhu.
Jamee wanni nama kolfisiisu jira. Ammaa tokko wanni nama kolfisiisu hin jiru. Dhaggeeffadhu seera siifan dubbisa irra deebi'ee yoo barbaadde. Gurra ishee sirrii nageenyi moo kana? A ca e ga I ka ma o qa sa yeroo meeqan irra sii deebi'a seera na dhaggeeffadhu. Maali kun? Yookiin ofii nan beeka itti tofa akka abbaddi yookaan immoo yeroo namni dubbisuuf seera nama dhaggeeffatu maal ishiin kun akkana. Kanaan ala irra illee siin deebi'an dhaggeeffatu seera dhaggeeffadhu. A ca e ga I ka ma o qa ra ta va wa ani ko arramiti kana sitti kolfee gaafa ati tokkoffaan ba'a lammaffaan ba'u garuu sin amanne durumaayyuu waan sedhi'u keessa gaafa sana sitti kolfee hangaruma bacaadha wallaalee miti kana dubbisiisin jedhee akkaataan itti dubbistu addunyaarra hin jiruun jedhe baay'eetti dubbista goobaziidhaati dhugumatti. Borummoo gaafan dhufu walaloodhannaa dubbistaa bacaadhadhuma kana. Har'a በጣም ትሩብስቴርታ ባየ ሸከት ትሩብስቴርታ ደረጃ ተረዳከነ ጀጠጋ ማነው hatina bira dhuftee qo'achuu qabda siin qo'achiisa waanan beeku hundayyuu an baay'een danda'u garuu anis amma danda'utti immoo siifan qooda na bira kottu qo'adhu siin qo'achiisa ishee haaba caadaati wallaalte kana siifan dubbisa rakkoon jiru sagaanis hin dubbisiisa tokkoffaan ba'a lammaffaan ba'a amma jettu sana doo hin beeku na qo'achiisa jettee abee bareedina isaa akka inni namatti tolu akka inni des nama jedhu to namaan na qo'achiisa jettee dhugaa jirtu dubbatte amma sobdu sobni kun akkasitti nama qaanessa gaafa namarra ga'u baay'ee nama